Hin jiru, hin jiru, hin jiru. Achi gattaa harka kiisa kiyyatti inni harka. Maal ta'a? Maal barbaadama? Koo imaan irraa fayyadu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komentaa daawwattoota keenya jirra jirtu isiniin jechaa bakka jirtan salaamtan teenya ta'oon irraa kaate isin biraa geettu isiniin jedha. Har'as deebinee walitti dhufnee irraa komentaa daawwattoota keenya dheengadda akkuma beekamu Muktaartu na waamee Muktaariin bira deemuudha kaameraan irraa waraabii jedhee Caaltutti himeen ture. Caaltuun na diddee jechuudha kaameraan irraa waraabu. Har'aan tana immoo gaafa san kaameraamaaniin kiyyallee imala deeme. As hin jiru jechuudha. Sababa saniin gaafa san Muktaar bira dhaquuf deemu sababa kaameramaaniin kiyya na bira hin jirreef sababa inni imala deeme fafe. Har'a immoo kaameramaaniin kiyyallee deebi'een jira. Akkasuma Muktaar illee wajji walii beellamnee jira jechuudha kan wanta daawwattoota keenya. Amman tana Muktaariin bira deemuuf deema. Yaani Muktaariin bakka kana walii beellamne hin dhufaa jechuudha. Kaameramaaniin kiyyallee kinoo akkuma jiru as jira viidiyoo narraa waraabatuma. Waan Muktaar jedhuu fi waan inni yaanii maal akka inni dhufu hin beeku ani. Ni dhufaa wal agarraa jennaan bakka kana walii beellamne jechuudha. Yeroo dhufu garuu maal akka inni dhufuu fi maal akka inni naan jechuuf deemu maal akka inni dhufuuf maal akka naan jechuuf deemu hin beekne jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya hundaafuu Muktaarii waliin nu eena. Amma xumura sagantaa teennaa nu faana turaan isiniin jedha. Kaameramaan yeroo Muktaar dhufu waan jiru hunda ni waraabda. Waanuma fedhe illee yoo ta'e waan dhufe mara waraabee isin biraan gahe jechuudha. Kaameraa harkaa qaba. Waan yaani waan Muktaar jedhu hunda feene wal lollee feene waan fedhe jedhe waanuma fedhe illee yoo ta'e viidiyoon isinii waraabama jechuudha. Jedhu waliin nu ilaalla. Amma xumura qophii keenyaa nu faana tura. Yoo isinitti tole viidiyoo kana like, subscribe gochuu hin irraanfatina. Obboleessan keellee Rabbi si haa fayyisudha. Du'aa hinaaf godhaa jechuudha. Akkuma beekamu isa ka itti jiru waan namitti itti goote waliin nu ka dhageenye jechuudha. Isa ka itti jiru sanii Rabbiin isallee si haa fayyisu. Rabbi walitti isin haa deebisuudhaati du'aa hinaaf godhaa isiniin jedha kabajamtoota daawwattoota keenya. Hundaafuu viidiyoon ana har'aaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Muktaar waliin wal arguu deemna. Wal agarru immoo maal akka waliin jechuuf deemnu maal akka innaa jechuuf deemnu hin beekani. Normaanii walumaa dheenee viidiyoo waraabaa kaameraa keenya qopheeffannee eena jechuudha. Hamma yeroo saniin nu faana turaa yoo isinitti tole viidiyoo kana like, subscribe gochuun irraanfatina. Nagaan naa turaa baabaayi. Innaa kabajamtoota daawwattoota keenya dhufeen jira jechuudha. Safara karaayee jira. Asuma teennee walumaan eeyna. Hamma xumura qophii kiyyaan afaana tura. Kaameraawwan kiyyatillee waan inni jedhu hunda waraabi. Hamma xumuraatitti waan fedhellee yoo ta'e kaameraa addaan dhaabin sii gali. Guutuun guututti waraabin siin jedha. Waan fedhellee yoo ta'e viidiyoo addaan kutiin. Kalaas. Koo anaasa yoo jedhu. Jiru. Innaa akkasitti isin jedha daawwattoota keenya choo. Innaa kabajamtoota daawwattoota keenya dhufeen jira. Nu faana tura. Bo? Ah, Kam? nagaa. Nagaa. Jiru. Fayyaa. Alhamdulillah. Maa kootu sin jenna amma kalee dhingada. Kalee dhingada gurturee. Hah? Kalee dhingada gurturee. Ma, Mucattiin abbaa maal gochuu turte waan ta'eef? tami. Simiraanoo. Maal ati bira hin jirtu? Amma mana yaamtati. Maa tumtan sababa tumtanii maal? Yaani sababa nuti tumneef isin sababa qabdi sitti himuu dandeessi. Kanaaf na yaamtati. Hajaa biraatiif si yaamina jettee turte. Haa ati keessa hin jirtu? Laa keessa jiraachuu wajjin keessan jira. Siin sababa qabdi si galee sababni ittiin itti jettu. Maaltu si galchee dhimmoo jaraa keessa maaltu si galchee? Jara lamaa yoo wal tumte akkas jalatti qabdeetti nu jettan baatu seeta. Amma kana waan ta'eef maaliif jira Amma kana? eessa gootan ishee mucatti? Mucattii gadhiifte ka deemte. Eenyu gadhiise? Caaltuun. Yoomi? Gadhiise naan gadhiistee deemtee jirti mucattii achi. Silkii homaa irraa fuutati? Ka'inu. Gasi? Silkii si deebifnee dhiisi. Ha? Osoo gadi hin dhiisin deebifnee fudhattee deemte silkii si. Ati dhimmoo kiyya irraa maal qabdaa dhimmoo kiyya keessa seente? Maal si galche? Caaltuu si deeggara? Ati maal taatee maal ta'u akkanas godhaa rammoo walumaa galatti. Maa tumtee mucattii maa? Gadhiisee dheeni gadhiisee deemtee jirti. Silkii isillee taatu Eshi fudhattee deemte. yuutuubii maa irraa fuuta? Yuutuubii as kee. Yuutuubii barbaadama. Yuutuubiin na bira hin jiru caaltuu bira jira. Caaltuu bira jira? Ee. Oi ati dhimma biroo narraa qabda moo maali sababni kan kee? Dhimma sirraa qabu takkaan jiru. Inni namaa inni goote. Yuutuubiin caaltuu bira jira. Silkii mucattii immoo mucattii deebifnee jirra. Silkii kennee fi gadhiisee deem Yoom gadhiistee. kennite? Guyyaa osoo kennee kennee fudhattee baateerti. Amma yuutuubii as kennitamu dubbii biroo barbaadan. Waa'ee dhimma caaltuu. Sijjammaa si galcha isin dhimma keenya keessa. Amma ati walumaa galatti warra wanti solochiisu hin jiru targa yuutuubiin. Ani lolaan barbaadamu dubbii biroo barbaada yuutuubii natti kenna. Na bira afaan Oromoon dhageessa na bira hin jiru caaltuu bira jiraas hin jechuudha. Si bira jira kam si bira hin jiru? Ana bira hin jiru caaltuu bira jiraas hin jedhaa yuutuubiin. Si gala. Dafa mucaan kee dhiisiti yuutuubii as kenna balaa biroo barbaada. Kanatti na humtaa yobboo. Ati maal isaa? Yuutuubii fidii siin jedha. Kana ani bichaan hin ga'uufi kanan na yamtaa. Deemii iyyuu bakkaatti. Abboo maal? Mee qoy ati maali ati mana kam silaa? Aboo taraa kaa keessatti hima. Dhaabboo qoy maama qoy maama. Qoy seeraan gaafataa seeraan gaafataa. Yuutuubii as kenna. Ati maal sida kan? Qoy Qoy ati sida dhaabboo dhaabboo. Ati dhaabboo natti haasisi. Sami qoy taraa. Ati maal sida qoy? Dhaabboo na dhagayoo. Maa rakaa tokko ture ulee tokko. Sii tulee qabadhu iyyuu ani. Na dhaggeeffadhu. Kun maali ka fiddee dhuftati? Atama yuutuubii as kenna. Yuutuubiin na bira hin jiru afaan Oromoon dhageettami. Dhimma mucattii tumte koo maali sababa? Dhimma Obboleessa sitti. Obboleessa siiti. Obboleessa. Sitti immoo bara bara. Waliin Tara kaa dhiisii Dhagayi. Qoy. Dhiisii deemi. Mee ta'uu dhiisii. Dhagayi seeraan gaafadha. Gaafa ta'uu gaafa. Amma lolaan sitti waan as kenna. Seerawwan na gaafatu akkaan jiru akkuma ulee qabattee dhuftetti yuutuubii yoo taate caaltu bira jirti jaarti kee bira jira. An ulee Dhageessan. iyyuu qabadhu bakka ulee Si tasaa. wajjaa san qabu. Ulee ulee. Si wajjaa san qabu. Harki kiyya siin ga'u. Asii wajjaa san qabu. Ati qoy maal si qubsa kan? An amma Oo bitaa kana kaa asirratti lafa jiru. kabajaa keetiin malee bira hin dhaabadhu. Kabajaan kan sin beeku si wajjaa san qabu. Harka harki si bira dhaabe malee. Harkaan gattaa ati natti naatu. Si gaafataa jiran? Nagaan barbaadu. Afaan Oromoo dhageettami jaarti kee bira jirutu fudhatu hin dandeessu saree ta'uu. Silkii irraa fuutu fidi. Silkii deebisee fixala. Yoo deebise. Si jammaa ati dhimma maal ati qalbii hojjetu jetti sana maal si jedhamtu. Afaan nagaa haasa'u afaan nagaa haasa'u barbaadu. Dhimma ati irraa qabdu maal? Bara amma akka afaan nagaa haasa'u ta'ee si dhufee si eege jedhu bakka ittiin namni lamti dhufee garuu afaan nagaatiin akkaataa isaa jirtu. Dullaa fidattee dhuftee akkuma dullaa fidattee dhuftee dullaa wajjin haasa'a. Obboleessa kun dullaa nama fidatu. Nan dakaloo anka obboleessa isaa nan naquudha. Kan humna quufte. Qofa miti arsi Amma waan namni si godhu dhaggeeffatu. Si gasin nagan tokkan si godhaa reefu waan biraa miti. Rakkoon qabu. Ati mootummaa bakka biraatti wal agarru waliin haasofne. Abboo amma tarare ani amma kabajaa keetiin malee jechuudha. Hin himsiisa. Irraa fuudhalle silkiillee. Si maal na beekta maal na ragaa Amma itti kenna qo'ee waan kanarraa. Na dhagahi as kenna maal jedhu. Boo yuutuubiin na bira hin jiru. Achi gattaa isa kiyyatti na argaa. Maal barbaadama? Boo maal na ragaa. Fidi yuutuubii as. Fidi. Fuutu silkii kiyya. Inni waan si dadhabe si fakkaata. Egaa Yuutuubiin na bira raawwatu akka jiru. Garuma lafa. Fuutee. Qabxiin.